Kan beinu. Kanaaf har'as sagalee isaanii dhagahuuf deemnaa jechuudha. Maal jettan isin? Sirba tokko filannaa? Sirba Haacaaluu Hundeessaa filanna. Jirra. Haa ta'u. Haa ta'u. Jirtuu. Jirtuu. Eessa jirtuu? Boolee jirra jedhaa. Sabbata jirtanii hin dogongorina. Hayyee. Jirra bullee baru. Garaanu ballise aanuhi yaanuhi yaanuhi yaa walirraanfachuuf yaa walirraanfachuuf yaa walirraanfachuuf. Waliin irraanfannoo abshirra amma garaan adda barsi. Jirra hollee bolii arguuf garaanu ballise jirra olee barii arguuf garaa nu ballise yaanui yaa waa irraanfachuu tafkiidhaaf utaalchoo irboodhaaf miliikee tatee guddee baanee fayyuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo. Galatooma illee isatti kenna galfaanyiif kenna. Kanitti kennee jira. Tokko lama sadii gazaan caala. Tokko lama sadeettanii ani kan beeku garuu shubbisuudha ani hin danda'u. Shubbisaatu mazirbi shubbisa. Jirra bullee barii arguuf garaanu ballise yaanuhi yaa waa irraanfachuuf yaanuhi. Gazaan caalaa dorgominaadhaan ala ta'e malee warra kaan hundi dorgomanii jiranii qabdi isaanii ni ilaalaa jechuudha. Mee maal jettan eenyutu tokkoffaadha? Bareechee sirbeenni? Bareechaa jechaa jiranii. Hedduu isin jaalannaa isin kabajnaa gazaan dorgommiin ala ta'ee jiraa?